Hadiisaaf Quraanni daawwitii muuminaa. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muuminaa. Keessattiif laallanna, hamtuurraa fagaanna, toltuu carraaqanna. Firdoomsii abdanna, akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Firdoomsii abdanna, akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Alhamdulillaahi yaa Rabbii aalamaa. Kan nuyi taasifte ummata Islaamaa, nuu filate Rabbiin daandii qajeelumaa. Shukriin ta'isaatii tan galgalaaf galamaa. Shukriin ta'isaatii tan galgalaaf ganamaa. Nuu filate Rabbiin amantii Islaamaa. Shukriin ta'isaatii tan galgalaaf ganamaa. Gammadi yaa nama qabdu Islaamummaa. Seera caalu, seera Rabbii guddaa. Isaa murteeffannaa hanga jirru hundaa. Isaa murteeffannaa hanga jirru hundaa. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muuminaa. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muuminaa. Keessattiif laallanna, hamtuurraa fagaanna, toltuu carraaqanna. Firdoomsii abdanna, akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Firdoomsii abdanna, akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Amantiin Islaamaa diin hunda caalu, bareedaa mi'aawaa qaamaaf qalbiif tolu. Hadiisaaf Quraana namayyuu haa laallu, hawaa takkaan garree diin kana madaalu. Jannatul Firdoomsiis isaani kan gallu. Hawaa takkaan garree diin kana madaalu, Jannatul Firdoomsiis isaani kan gallu. Nuu filate Rabbiin caalaa ambiyaadha. Isaan nu garsiisaa bar karaa kheyriidha. Karaa soban qabne kan Rabbii guddaadha. Karaa turree miti bar, daandii guddaadha. Kan halkan isaatis akka ifa guyyaadha. Kan isarra deeme milkaahuun ifaadha. Kan isarra deeme milkaahuun ifaadha. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muuminaa. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muuminaa. Keessattiif laallanna, hamtuurraa fagaanna, toltuu carraaqanna. Firdoomsii abdanna, akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Firdoomsii abdanna, akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Hadiisaaf Quraana namayyuu haa laallu, karaa kheyriif bada isarra haa laallu. Kheyrii waan jaama itti haa bolollu, munkara waan jibbamaa, sharrii waan jaama mee irraa haa oollu. Jannatul Firdoomsis akkanaani kan gallu. Jannatul Firdoomsis tanaani kan gallu. Yaa ilmaan namaa, beeki wanni dhufnee jirruuf addunyaarraa diin keenya barachuu, Rabbiif shukrii galchuu, halkanii fi guyyaas diin irraahis diina eeggachuu, Rabbii keenya guddaa isaas gabbarachuu. Wanni dhufneef guddaan tanaafi hubachuu. Wanni dhufneef guddaan tanaafi hubachuu. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muuminaa. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muuminaa. Keessattiif laallanna, hamtuurraa fagaanna, toltuu carraaqanna. Firdoomsii abdanna, akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Firdoomsii abdanna, akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Yaaboo anna dhibde tan nama gariiti. Rabbi hin gabbaru akkuma horiiti. Nyaateetuma dhugee usee bobbahaati. Kun wahii hammata Rabbii isaa dhiiseeti. Kan isa uume haadha isaa garatti. Kan booda argamsiise dachii tanarratti. Arra Rabbi dhiifte waan biraa yammatti. Awliyaaf sayyitaa biyyoo ja'aniiti. Sheekh Hussein Baaleetis itti dabalaniiti. Yaaba kun shirkiidha beeki akkasitti. Silaa dhugaan seetu arra asirratti. Haqni Rabbiin sirraa qabu arra asirratti. Isa gabbaruudha, waa xiqinteessuu dhabuudha. Isa gabbaruudha, waa xiqinteessuu dhabuudha. Yaaba kun shirkiidha beeki akkasitti. Silaa dhugaan seetu arra asirratti. Hanga seente gartuu qixaaxa Rabbiiti. Hanga seente gartuu qixaaxa Rabbiiti. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muuminaa. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muuminaa. Keessattiif laallanna, hamtuurraa fagaanna, toltuu carraaqanna. Firdoomsii abdanna, akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Firdoomsii abdanna, akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Yaa ilmaan namaa, kottu shirkii dhiisi. Rabbii kee gabbari, kasii kan nu rizqii. Ka ol tahee jiru gubbaa arshirratti. Kani uume jiru dachiidhaaf samii. Kani ganaa baasu du'aa qabriisanii. Gana si gaafata badii daleeydanii. Shirkii tana dhiisaa yaa ilmaan namaati. Kan zalaalam tahuu namni sii dalage boru ibiddatti. Kan zalaalam tahuu namni sii carraaqe boru ibiddatti. Shayxaanni fi dabee meesin jallisinii jalaa garagalii kottu karaa kheyrii. Antanaan siif dhaama nasiyaa sirratti. Antanaan siif dhaama nasiyaa sirratti. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muumina. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muumina. Keessattiif laallanna hamtuurraa fagaanna toltuu carraaqanna. Firdoomsi abdanna akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Firdoomsi abdanna akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Yaa ilmaan namaa kottaa haa barannu. Barnoota Islaamaa kana taajabaannu. Akkaataa shari'aa kana haa barannu. Daandii Islaaminaa kanarra haa yaanu. Yaa khadiddee deemtu turree shayxaanarraa. Wallaahi sun sin baasu gaafa laadii seentu. Tallaahi sun sin baasu gaafa laadii seentu. Ajaja Rasuulaa kana irra diiddee. Yahudaaf Nasaaraa hundaa'uu hordofte. Mataa jala jiran atiis jala jirte. Akkaataa uffannaaf dibannaa hundatti isaani fakkaatte. Haqa Rabbiin sirraa qabu irraanfatte. Boru maal komattaa gaafa ibidda seente. Boru maal komattaa gaafa ibidda seente. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muumina. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muumina. Keessattiif laallanna hamtuurraa fagaanna toltuu carraaqanna. Firdoomsi abdanna akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Firdoomsi abdanna akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Yaa ulamaa'i teenya yaa bakkalcha urjii. Halaalaa mul'attaa bar yoo deemtu gammoojjii. Rabbiitu si faahe hadiisaaf Quraanaani. Jazaan kee haa ta'u firdoomsi hawaasa kee wajjiini. Jazaan kee haa ta'u firdoomsi hawaasa kee wajjiin. Kophaa seenuun fedhan firdoomsi jannataa. Halkanii fi guyyaas ummata waywaata. Diin kana barsiisuudhaaf waa meeqa mudataa. Hundala ilmoo dhiise ummataa cinqataa. Shirkii dhabamsiise tawhida gad dhaabbataa. Halkanii fi guyyaas yoom haara fudhataa. Ulamaa oomishu kana kaayyoon isaa. Shirkii dhabamsiise tawhida gad dhaabu ummata isaa keessaa. Akkasaa wajjiin harkatan qooda firdoomsiisan keessaa. Akkasaa wajjiin harkatan qooda firdoomsiisan keessaa. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muumina. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muumina. Keessattiif laallanna hamtuurraa fagaanna toltuu carraaqanna. Firdoomsi abdanna akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Firdoomsi abdanna akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Yaa ulamaa'i teenya yaa biiftuu Islaamaa. Eega Rabbii kiyyaatii barsii dhabamsiise dukkana jaahilummaa. Si fileessi godhee Rabbiin kee ummataaf imaamaa. Yaa dhaaltuu ambiyaa yaa ulamaa Islaamaa. Lubbuun too haa baatu nafseen too fidaa keessanumaa. Lubbuun too haa baatu nafseen too fidaa keessanumaa. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muumina. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muumina. Keessattiif laallanna hamtuurraa fagaanna toltuu carraaqanna. Firdoomsi abdanna akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Firdoomsi abdanna akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Yaa ilmaan namaa kottaa haa barannu. Barnoota Islaamaa kana taajabaannu. Ulamaa'i teenyaas dhaalle ilmaan isaa dhaalchifnu. Ulamaa'i teenyaas dhaalle ilmaan akka dhaalchifannu. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muumina. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muumina. Keessattiif laallanna hamtuurraa fagaanna toltuu carraaqanna. Firdoomsi abdanna akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Firdoomsi abdanna akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Jiruun duniyaadha waan qabdu sabaata. Cufti ilma namaatu taraadhaan yeroo isaa eeggata. Yeroon isaa dhumnaan dirqama fe'ata. Kan kheyrii hojjete jannata bitata. Kanamtuu oomishe azaaba mudata. Kanamtuu dalagee azaaba mudata. Yaa jiruu duniyaa naan galle haalli kee. Cufti ilma namaatu si argachuuf jecha golamee qabu'ee. Halkanii fi guyyaa sitti hirriiba dhabee. Kunis sumaaf jecha lubbuusaa wareege. Haqa Rabbiin irraa qabu sirraanfate. Wayyaa jiruu duniyaa samaaluma taate. Wayyaa jiruu duniyaa. Tamaaluma taate jiruun duniyaadha, meeshaa daguu ta'uu hundinuu hubadha. Nameeqa galchite khayriidhaan maletti gara aakhiraadha. Nameeqa galchite salaataan maletti gara aakhiraadha. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muumina. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muumina. Keessattiif laallanna, hamtuurraa fagaanna, toltuu carraaqanna. Firdoomsii abdanna akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Firdoomsii abdanna akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Yaa ilmaan nama, samaaliif if dagattaa? Waan baay'ee agarte nis dhagayaa jirta. Sanuu heddummaatee barduuti dingataa. Jajjaba akka keetii nammeeqa agartaa? Dhibdeedhaan maletti kan deemu baay'ata. Kalee fayyaa qaba, duruu awwaalame jechuudha dhageessaa. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa mootii aalamaa, garagalchaa amrii jijjiiraa waa maraa, nun salphisinatii gaaf guyyaa galataa, nun hongeessinatii gaaf guyyaa galataa. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muumina. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muumina. Keessattiif laallanna, hamtuurraa fagaanna, toltuu carraaqanna. Firdoomsii abdanna akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Firdoomsii abdanna akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Yaa ilmaan namaa, if hin dagatinii, qophaa'e mi'aati du'a qabriisanii. Mudhii hidhadhuuti karaa kheyrii seenii, fagootti hin eegin du'a akkasiisanii. Osoo birraa hin eegne siis geggeessanii akkuma isaasanii. Hogguusan sheenoyta sheenaa zalaalamii. Hogguusan sheenoyta sheenaa zalaalamii. Namni hoggaa du'e waa sadii deema isa jala qabritti: horii fira isaati, hujuma isaati. Hoggaa isa awwaalanii itti deebisan biyyee qabritti, akaafaaf firri deebi'an jalaa manatti. Kan isa biratti hafuun khayrii sharrii isaati. Khayrii akka taatuuf arruma laffa'i. Khayrii akka taatuuf arruma laffa'i. Kan akkana jee beekinaa miti, nabiyyi Rabbiiti. Isarra haa jiraatu nagaa fi rahmanni Rabbii caalaa ambiyaa irratti. Isarra haa jiraatu nagaa fi rahmanni caalaa ambiyaa irratti. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muumina. Hadiisaaf Quraanni daawwitii muumina. Keessattiif laallanna, hamtuurraa fagaanna, toltuu carraaqanna. Firdoomsii abdanna akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa. Firdoomsii abdanna akkasitti Rabbirra darajaa olaanaa.